hiriyaan nuti filannee wajjin jiraannu nama akkami? Kan irraa fagaachuu qabnu nama akkami? Hanga dhumaatti daawwadhuusi sheeris godhi rabbiin kaayyotee galmansi yaa ga'u hiriyaa baddus rabbi sirraa qabu hiriyaa gaarii wajjin nama jiraatu rabbi si yaa godhu. Salaamtaan irraa fanne assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Filanki qaqqaalee hiriyootarraa yeroo amma keessa jirru kana faa keessatti keessaafu hiriyaa dhimmaaf jecha faayidaaf jecha nama wajji jiraatuutu heddummaata. Hiriyaa hamtuurraa sin dhoorkine kan keeyritti sin ajanye hiriyaa dantaa ifiitii qofa si jala deemu hiriyaa hoggaa si bira jiru si faarsu ka si duwa si arrabsu ka bakkaatii namaa wajji teessu si xiqqeessu hiriyoota maqaadhaatii heddummaati. Kami kan nuti filachuu qabnu? Hiriyoonni nuti filachuu qabnu gurraa guriyaa fudhadhu. Hiriyaan nuti filachuu qabnu kan addunyaatti illee nu fayyadu aaxiratti illee nu fayyadu warra rabbi sodaatu. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa maal jedhu gara dubbatu ala khillaa jeeti hiriyoonni gariin isaanii gariif xilaataa jee guyyaa qiyaamaa wal jibban jechuudha waliin fedhan jechuudha warra rabbi sodaatu malee warra rabbi sodaatu jannata keessatti hojii gammadan anaaf isanillee warra san rabbi nu haa godhu. Si galtee hiriyaan nuti filachuu qabnu tan hamtuurraa nu dhoorkitu ta khayritti nu ajajju tan duwwatti illee du'aa nu gootu tan gartee nun xiqqeessine tan usattartu ta mistira keenya illee hin facaafne ta jabeessitu ta hamtuullee nutti hin yaanne hiriyaa akkanaa filachuu qabna ta sodaa rabbii qabdu jechuudha. Hiriyaa sodaa rabbii qabdu ta lubbuu isii caalaa khayrii siif yaaddu ta waan bu'aa siif qabdu ifiif waan bu'aa isaaf qabu isaaniif qabu hojjetanii siifis waan bu'aa qabu siif dabarsan jechuudha. Hiriyaan rabbi sodaattu mistira keeni jabeessiti aybii teeni sattarti khayrii teeni facaafti. Si galtee nasiyaa siif dhaamti oggaa dogongorti siin jetti qobatti siifi sii jiddutti nama biratti sin aybeessitu. Si galtee siifi isa jiddutti qoftiidha wanni kun dogongoraa haalli gartee ati irra jirtu kun sirree miti siin jaan jechuudha. Hiriyaan kana jechuudha. Hiriyaa si gargaaru hiriyaa kana namni qabdu qarriin foon jabeeffadhu. Hiriyaa gaariidha kan hamtuurraa si dhoorku ka khayrii si ajaju kayfii khayrii hojjetu hiriyaa si aybii tee sattaru ta khayrii tee facaasu tan khayrii tee fedhu kan harkata kee fedhu hiriyaa gartee akkanaa namni qabdu jabeeffadhu. Kun hiriyaa gaariidha. Hiriyaa maslahaa jecha sin feene yoo ati qabaatte gariin amma hiriyaan yoo qabaatte qofa si jala deeman yoo beekomtii qabaatte yoo ati waa qabaatte bas hiriyaan ati filachuu qabdu nama hamtuurraa si dhoorku nama khayrii si ajaju nama dogongora kee si himu aybii irrina ati qabdu nama si himee sirreeffadhu siin jedhu sii fi isa jidduutti jechuudha. Hiriyaa lubbuu isaa caalaa khayrii si yaadu akkanaa filadhu. Yookaan hiriyaan ammoo maslahaa ta faayidaa ta amma deemtutuni hiriyaan sodaa rabbii hin qabne booda rakkoodha. Guyyaa qiyaamaa sheenaatu dhufa. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني لم أتخذ فلانا خليلا جتشو فجتشو سلانا بنو هريا قدتشو بعد يقويا نمني شينا حركة چنيني نياتي فتو قويا قرتي شينو قويا سنت رفا سلانا بنو صاحب قدتشو بعد إسا سربا نبرسيسي إسا زنا نبرسيسي إسا بدي أددا نبرسيسي إسا مزيد الرانا فقيسي إسا تقان نما حمدو نقوده إسا تقان نمتو نما يادو نقوده شينا خنا تربا جتشو هريان نمتو يوم يوتانان حمتو سبرسيفت واني في دلقو سبرسيس نما زنا وجتو تحسن سبرسيس قفرشو دقو تفرشو سبرسيس خنما عربسو عرب سبرسيس كان قرتي وهم في حجة سن إرادال تجتشو تناف هريا غاري حافلنو نما قرتي يوم يوتانان خيري رتسني غرغارو نما صدا ربي قبو تناف نما غاري حافلنو نما بدار رافقانو هريا غاري برباني حاجبه فرنو هريا غرتي حمتون يادوس ربنو راقبو هريا غاري ربنو فاخنو هريا خيرين قبل ربنو راقبوتي
هذا والله تعالى أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.